Kana booda buufanni xiyyaaraa Boolee hafuun buufanni xiyyaaraa akka Afrikaatti tokkoffaadha jedhamee magaalaa Bishooftuutti ijaaramaa jira. Imaltoonni addunyaas kallattiin biyya isaanii irraa Itoophiyaa yeroo dhufan magaalaa Bishooftuu qubatu. Imallii fi daldalli xiyyaaraa taasifamu kamuu magaalaa Bishooftuu irratti taasifama. Itoophiyaan buufata xiyyaaraa akka Afrikaatti sadarkaa tokkoffaa ta'e ijaaraa jirti. Daandiin xiyyaaraa Itoophiyaa buufata xiyyaaraa biyyoolessaa haaraa magaalaa Bishooftuutti lafa hektaara 3,500 ol irratti ijaarsisaa jira. Sababa piroojeektii kanaatiin namoonni 2,500 ol qe'ee isaanii irraa kan buqqa'an yommuu ta'u, dhaabbanni daandii xiyyaaraa Itoophiyaa kun namoota qe'ee isaanii irraa buqqa'an hundumaaf mana jireenyaa ijaaree bara dhufu ji'a Sadaasaa keessa akka kennamuuf beeksisee jira. Buufanni xiyyaaraa idil addunyaa Boolee imaltoota miiliyoona 25 qofaa kan keessummeessu yoo ta'u, buufanni xiyyaaraa haaraan ijaaramu garuu imaltoota miiliyoona 100 fi miiliyoona 10 ol keessummeessaa jedhamee jira. Ijaarsa kanaaf doolaarri Ameerikaa biiliyoona 8tti dhiyaatu qabamee fi walii galamee jira. Dabalataan daandiin xiyyaaraa Itoophiyaa kaampaanii Ameerikaa xiyyaara oomishu Boeing wajjin michummaa cimaa horatee jira. Fuulduratti maal hojjechuuf walii galanii kanallee bal'ina isaa isin biraan Kenya. Nagaaf jaalalli Waaqayyoo ardii jirtan maratti sinaa qaqqabu daawwattoota keenya. Odeessa wayitawaa yeroo kanaaf siniif qindeeffannee qabannee dhiyaanneerraa hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii Kiristiyaan Miidiyaatti kan dabalamtan subscribe gochuun mallattoo beelii sana fuulduratti isinii dhufu haala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaa'adhaa. Like, share, commentis godhaa. Yeroo kana gootanii kaasee yeroo hundumaa oduuwwan haaraan wayita gadhiifaman dafanii akka isin qaqqabu baniif isin gargaara. Kallattiidhaan gara oduu keenyaatti wal wajjin dabarru. Video kana like gochuudhaan jalqabaa. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa buufata xiyyaaraa haaraa dhiyeenya Bishooftuutti ijaarsisuun wal qabatee qonnaan bultoonni 2,500 ol akka kaafaman hojii gaggeessaan olaanaa dhaabbatichaa obbo Masfiin Xaasoo BBC'tti himaniiru. Hojii gaggeessichi abbootii warraa kaafaman 2,500f manni jireenyaa akka ijaaramuu fi bara dhufu baatii Sadaasaa keessa akka kennamuuf dubbataniiru. Ijaarsi daandii qilleensichaa buufata xiyyaaraa idil addunyaa kun Bishooftuu naannoo Abbuu Seeraa kunis baatiidhuma wal fakkaatu Sadaasa keessa akka eegalu dubbataniiru. Buufanni xiyyaaraa Bishooftuutti ijaaramu guddichi kun lafa hektaara 3,500 irraa kan buufatu yoo ta'u, qonnaan bultoonni ijaarsa kanaaf kaafaman ammoo baatii Sadaasaa keessa gara mana jireenyaa haaraa isaaniif kennamuutti dabarfamu jedhameera. Obbo Masfiin dabalataanis naannichatti dhaabbileen qindeessaa oomishaalee qonnaa fi daldalaa dabalatee dhaabbileen tajaajila kennan naannichatti akka ijaaraman ibsaniiru. Ijaarsi buufata xiyyaaraa kunis waggaa 4 booda kan xumuramu yoo ta'u, Afrikaatti buufata xiyyaaraa isa duraa akka ta'us ibsaniiru. Buufanni xiyyaaraa haaraan daandii qilleensa Itoophiyaatiin Finfinnee irraa fageenya kiiloomeetira 40 irratti ijaaramu kunis waggaatti imaltoota miiliyoona 100 fi miiliyoona 10 keessummeessuu akka danda'u hojii gaggeessaan olaanaa dhaabbatichaa ibsaniiru. Ijaarsi isaa boqonnaa lamaan kan raawwatamu yoo ta'u, marsaa jalqabaatiin buufata imaltoota miiliyoona 60 keessummeessuu danda'utu ijaarama. Isaan booda ammoo ijaarsi buufatichaa imaltoota miiliyoona 50 keessummeessuu danda'u ni gaggeeffama jedhameera. Ijaarsi marsaa jalqabaas bara 2029tti ni xumurama jedhamee eegama. Kanaan dura buufata xiyyaaraa idil addunyaa Booleetti guddinni daandii qilleensichaa haaluma dabaluun hojiiwwan babal'isuu gaggeeffamaa ture. Ammattis dandeettiidhuma waggaatti imaltoota miiliyoona 25 keessummeessuu irra ga'uu dubbataniiru obbo Masfiin. Buufanni xiyyaaraa haaraan naannoo Bishooftuutti ijaaramu kunis buufata Boolee waliin karaa daandii saffisaa fi baaburaatiin akka wal qunnamsiifamu ibsaniiru. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa Baankii Misooma Afrikaa waliin ijaarsa buufata daandii qilleensaa haaraa kanaaf walii galtee doolaara biiliyoona 7.8 yookaan doolaara biiliyoona 8tti dhiyaatu mallatteessaniiru. Hojii gaggeessaan daandii qilleensichaa obbo Masfiin Xaasoo Afgaaffii BBC waliin taasisaniin daandiin qilleensichaa balaliisaa gara biyyoota Afrikaatti taasisuun kaffaltii olaanaa kan kaffalchiisu sababa kaffaltii olaanaa biyyoonni keessummeessanii fi baasii boba'aatiin ta'uu ibsaniiru.
biyyoonni daandii qilleensichaa keessummeessan maallaqa olaanaa akka gaafatan kaasuudhaan gatiin boba'aa Afrikaatti olaanaadha jedhan obbo Masfin. Itti dabaluunis kanaan wal qabatee baha jiddu galeessaatti Awurooppaa fi Eeshiyaa waliin yoo wal bira qabamu gatii olaanaa ta'uu isaatiif akka sababaatti kaasaniiru. Qaranni gatii tikkeetii irratti daandiiwwan qilleensaa Afrikaa irra kaa'amu garuu kan naannolee biraatti hin jirre gatii tikkeetii qaalii taasisuu dubbataniiru. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa bara darbe keessaa galii doolaara biiliyoona 7 argachuu beeksisuun isaa ni yaadatama. Haala karoora waggaa 10 dura baaseetiin bara baajataa kana doolaara biiliyoona 10 argachuuf kan karoorse ta'us garuu galiinsaa doolaara biiliyoona 8 akka ga'u tilmaameera. Daandiin qilleensa Itoophiyaa waggaa 78 lakkoofsisee abbaa qabeenyaa xiyyaarota imalaa ammayyaa'oo 150 yoo ta'u xiyyaarota haaraa 100 dabalataan bituudhaaf ajaja kennu odeeffannoon marsariitii dhaabbaticharraa argamuu ni mul'isa. Gama biraatiin kubbaaniyyaan guddichi Ameerikaa xiyyaarota rokkeetii, saatalaayitii fi misaayilota oomishuun gurguru Boeing damee isaa Itoophiyaa magaalaa Finfinneetti banuu ibseera. Boeing Afrikaa keessaa Afrikaa kibbaa Johannesburg keessaa waajjira kan qabu yoo ta'u Itoophiyaan biyya lammaffaasaati akka Afrikaatti jechuudha. Kubbaaniyyaan kun wayitaa waajjira isaa Finfinneetti banuu labsuu Afrikaa keessatti waajjira keenya lammaffaa banachuu keenyaan guddoo gammanneerra jechuun fuula Facebook isaa irratti beeksiseera. Akka Boeing jedhutti waajjirri isaa Finfinneetti banamuun maamilootaa fi michoota isaa Afrikaa jiran qeexa sirriin tajaajiluu fi walitti dhiyaachuun hojjechuuf carraa bal'aa akka uumus ibseera. Hariiroo waggoota 75 darbaniif Afrikaa waliin qabaachaa turan daran cimsuu fi damee industirii daandii qilleensaa Afrikaa guddisuuf kun kutannoo guddaa ta'uu ibseera kubbaaniyyaan Boeing kun. Boeing akka jedhutti hariiroon Afrikaa waliin qabu xiyyaara gurguruu fi tumsaa gama balalliin jiru gochuu qofa mitis jedheera. Nageenyummaa fi walitti hidhaminsa naannoo mirkaneessuu, hariiroo fi qindoomina industirii uumuu akkasumas tajaajila hawaasaa Afrikaa keessatti kennuuf kutannoo akka qabu ibseera. Boeing waggoota 75 darbaniif lafee dugdaa imala qilleensaa biyyoota Afrikaa ture. Ardii kana keessaa daandiiwwan qilleensaa maamila ta'aniif 60 kanneen xiyyaarota Boeing 500 caalan fayyadaman qaba. Akkuma Boeing xiyyaarota gosa haaraa oomishuun gabaaf dhiyeessaa deemuun hariiroon biyyoonni Afrikaa kubbaaniyyaa kana waliin qabus jabaataa dhufeera. Keessattuu xiyyaaronni Boeing 787 Dreamliner fi 737 Max biyyoota Afrikaa hedduu keessa galee jira. Afrikaa keessaa daandiiwwan qilleensaa biyyoota 55 ta'anii gosoota xiyyaaraa 737 ta'an fayyadamaa akka jiranis ibsamee jira. Xiyyaaronni Boeing haaraan kunniin Afrikaa seenuun Itoophiyaa dabalatee biyyoonni Afrikaa hedduun tajaajila qilleensaa daangaa ce'ee haala quubsaa ta'een akka kennan daandii saaqes jira. Haa ta'u malee erga bara 2019 bitootessa 10 xiyyaarri Boeing 737 Max 8 ta'e kan lakkoofsi balallii isaa ET 302 ta'e Itoophiyaatti kufee caccabuun namoonni 157 dhumanii as gosti xiyyaara kanaa addunyaa guutuutti yaaddoomeera. Xiyyaarri oomishaa Boeing ta'e kun baatiiwwan 5 gidduutti yeroo lama balaan isa mudateera. Kunis daandii qilleensaa Itoophiyaa fi kan Indooneeziyaa Lion Air turan. Kana hordofuun kubbaaniyyichi gosa xiyyaaraa kanaa oomishuu akka dhaabu beeksisee ture. Balaa xiyyaaraa 2019 akka lakkoofsa Awurooppaatti Itoophiyaatti mudatee booda hariiroon Itoophiyaa fi Boeing akka sodaatame hin taane. Inumaa Itoophiyaan dhiyoo kana xiyyaarota Boeing 67 bitachuuf ajajjii akka jirtu ibsitee turte. Kana jechuun hariiroon Boeing fi Itoophiyaa akkuma duriitti itti fufa jechuudha jechuun BBC'n hoogganaa olaanaa daandii qilleensa Itoophiyaa obbo Masfin Xaasoo gaafateera. Obbo Masfin Xaasoo hariiroon Boeing fi daandii qilleensa Itoophiyaa xiyyaarota bituu fi gurguruu qofaan kan daanga'u miti jedhaniiru. Walitti dhufeenyi keenya dameewwan garaagaraa of keessaa qaba. Qaamolee xiyyaaraa keessaa filannee Itoophiyaa keessatti oomishnee Boeingif ni dhiyeessina. Kunis xiyyaarota haaraa oomishuuf oolaa jedhanii jiru. Kanaafuu hariiroon keenya baay'ee cimaadhas jedhan obbo Masfin. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa Afrikaa irraa sadarkaa 3ffaa irratti argama. Gabaasni waldaa daandiiwwan qilleensaa Afrikaa bara 2024 bahe akka mul'isutti daandiin qilleensaa idil-addunyaa Kaayiroo Masiritti argamu kurmaana jalqabaatti imaltoota miiliyoona 6tti siqan tajaajiluun isa guddicha ta'eera.
kanatti aanee kan jiru daandii qilleensaa idil addunyaa OR Tamboo Afrikaa kibbaatti argamudha. Sadaffaa irratti daandii qilleensaa Itoophiyaa Booleetti argamudha. Itoophiyaan daandii qilleensaa Afrikaa keessatti isa guddicha ta'e waggoota arfan dhufan keessatti ijaaruuf akka jirtu kanaan dura ibsiteetti. Daandiin qilleensaa kun bara 2010 keessa wayita galma kaa'atu bara kanatti galiiwwan doolaara biliyoona 10 argachuuf akka hojjetu ibsee ture. Bara darbee bara 2023 fi 24 galii doolaara biliyoona 7 arganneerra bara kana ji'a waxabajjiitti doolaara biliyoona 8 eegnaa jedhanii jiru obbo Masfin Xaasoo hojii geggeessaan dhaabbatichaa. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa Afrikaa keessatti saffisaan guddataa jira. Daandiiwwan qilleensaa kaan kanneen akka Maalaawii, Toogoo, Zaambiyaa faana hiriiruudhaan hariiroo uumuun hojjetaa jira jedheera. Obbo Masfin Xaasoo itti dabaluudhaan buufata turee kana babal'isaa turreerra garuu daangaa tajaajiluu danda'u ga'eera humna isaa ol ta'e waggaatti imaltoota miliyoona 25 ol tajaajiluu hin danda'u jechuudhaan waa'ee buufata xiyyaaraa idil addunyaa Boolee ibsanii jiru. Sababa piroojeektii kanaan qonnaan bultoota lafti irraa fudhatameef beenyaa kaffaluu ilaalchisee waan daandiin qilleensaa kun hojjetaa jiru irratti BBC'n obbo Masfiniin gaafateera. Yeroo ammaa abbootii warraa 2500 ol ta'an lafa kana fayyadamaa jiru kan jedhan obbo Masfin lafti kunis hektaaraa 3500 ta'a jedhaniiru. Qonnaan bultootaaf manneen jireenyaa ijaaraa jirra akkasumas akkaataa isaan itti jireenya isaanii gaggeeffatan irratti haalaan mijeessaafis jirra jedhanii jiru. Misooma qonnaa fi oomishaalee qonnaa daldalaa fi maloota dinagdee kaan mijeessaa jirra jedhan hoogganaan kun sadaasa dhufurraa kaasnee qonnaan bultoota iddoo jireenya haaraa qopheessinetti isaan dabarsina xumura ji'a sadaasaatti ammoo ijaarsicha guutummaan guutuutti eegalla jedhanii jiru BBCtu gabaase. ኢትዮጵያ አዲስ አውሮፕላን ማለት ኤርባስ የሚባል ከ500 እስከ 1000 ሰው የሚይዝ አውሮፕላን ታመጣለች። ለምን ሰዎች ከተለያየ ሀገር ወደ ኢትዮጵያ በብዛት ይመጣሉ፣ ቱሪስቶች ማለት ነው። እነዚህን ቱሪስቶች ለመጫን ይሄ ኤርባስ ጀት ስለማይበቃ ኤርባስ ይመጣል። የነካሳይኝ በኋላ እንደገና የኢትዮጵያን ተራሮች ደግሞ አሳየኝ። የኢትዮጵያ ተራሮች አሁን እንደምናየው ደረቅ ናቸው። በላያቸው ላይ ምንም ነገር የለም ከድንጋይ በስተቀር ደን ለብሰው ከደኑ ብዛት የተነሳ የእንጨት ኢንዱስትሪ በኢትዮጵያ ሲሆን እንጨትን ወደ ውጭ ስንልክ አሳየኝ። እንግዲህ ይሄንን ሁሉ ካየሁ በኋላ አንድ አስገራሚ ነገር ደግሞ መጣ። ይሄ አስገራሚ ነገር ምንድነው? ምድርቱ በሙሉ ባርኖስ በሚመስል ጥቁር የሐዘን ልብስ ተለብሳለች። ለረጅም ጊዜ በከንቱ የፈሰሰ ደም፣ በምድርቱ ላይ ያለ እርግማን፣ ግብዝነት፣ የተለያዩ እነዚህ የክፋት ስራዎችና የኃጢአት ስራዎች እንደሆኑ አሳየኝ። ከዚህ በኋላ አራት ሰዎች ከአራት ገጽ ከምስራቅ፣ ከምዕራብ፣ ከሰሜን፣ ከደቡብ አራት መቀስ ይዘው ይነሳሉ። መቀሱ በጣም ትልልቅ ነው። ይሄንን የሐዘን ጨርቅ እስከ መሃል ድረስ አራቱን ቆርጠው ይመጡና አራታቸው የቆረጡትን የመጨረሻ ጫፍ ይይዙና እንዲህ ይገለብጡታል። ጨርቁ ተንከባሎ ይሄዳል። የኢትዮጵያ አበሳ እና እርግማን እንደተንከባለለ ካሳየኝ በኋላ እግዚአብሔር ከዚህ የደም መፋሰስ፣ የቃላትና የተለያየ ጦርነት ከችግር ኢትዮጵያ መፈታቷን የማየው ልክ ከዚህ ከሐዘን ጨርቅ ስር የወደቁ ሁሉ ሳር፣ እንስሳ፣ ሰው ያሳየኛል። የመጀመሪያው 10 ዓመት ከ30 ዓመት ማለት ነው። የመጀመሪያው 10 ዓመት የምጥ፣ የችግር፣ የሽግግር ዓመት መሆኑን ያሳየኛል። በዚህ ጊዜ የበሽታ ብዛት፣ ወረርሽኝ ከ30 ዓመት ማለት ነው። የመጀመሪያው
10 ዓመት የምጥ የችግር የሽግግር ዓመት መሆኑን ያሳየኛል። በዚህ ጊዜ የበሽታ ብዛት፣ ወረርሽኝ፣ ጦርነት፣ አለመስማማት በቤተ ክርስቲያን መካከል የተለያዩ ሽኩቻዎች፣ ሐሜት፣ አሉባልታ እነዚህ ይበዛሉ። በዚህ ጊዜ በታምራት የተሞሉ ሕፃናት በ7 ዓመት በመንፈስ ቅዱስ መሞላት ይጀምራሉ። በመንፈስ ቅዱስ መጠመቅ ይጀምራሉ። እነዚህ በሚቀጥሉት 2 ታሪካዊ ዓመት 2 10 ዓመታት በድንቅና በተአምራት ተሞልተው በዚያ ዓመት ውስጥ የሚስዮናዊ አገልግሎት ለማገልገል ሲዘጋጁ ይታያል። Egaan daawwattoota keenya qophiin yeroo kanaaf qabannee dhiyaannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Qophii keenya walakkaatti kan nutti dabalamtan chaanaalii keenya subscribe, like gochuu hin dagatina. Sa'aatotaan booda hanga walitti deebinutti nagaan tura.